أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة النازعات آية ديدمي في تربرة إلى هنگا أفرتمي في جاتو أوف نيجو. ربي سبحانه وتعالى إيغا akkaataa gartee lubbuu muumintootaa fuudhu, lubbuu ummata kaafiraa fuudhu fi afuufiminsa garriidhaa qiyaamaan ta'uu eega dubbate. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka itti kaasuus dubbatee nabiyyallaa isaa nabiyyallaa Muusaadhaa fi gartee Fir'aawnaa kana gartee xiqqoo irraa dubbatee deemiitii gartee Fir'aawnaan kun ni jallatee ni dideeti. Abooni qajeeltaa jiini karaa rabbi irra yoo qajeelte rabbi kee sodaatta ni milkooyta jiiniiti mee mallattoo tan agarsiisi jennaan ni dide duba. Ana rabbii keeysanii ka olaanaa ta'eeti jee rabbii subhaanahu wa ta'ala akkasi qabee jedha. Ana malee rabbiin biraa isiniif hin jiru waan jeef tan duraatii fi tan boodaa qabee jedha. Kana keessa gorsaatu jira nama gartee rabbi isaa subhaanahu wa ta'ala sodaatu. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟ سيا المنما دي بيسا المنماتي إسانيتو وانجي آيات قرنفارة يول ديبني قرني في قرنتكفارة يول ديبني يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة ويتغرتي دوني سقبري سين biyyee taane gartee lafee taane biyyee hurrooytee biyyee taate ni deebinaayi ammoo deebi'uun sun deebiisa kasaaraati deebiisa hin jirree jechuudhaan gartee dubbatan duba. San rabbii subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kana dubbachuu jira. A'antum saboo isin kanaatu ashaddu khalqan jabaadhaayii uumamiisaan isin kanaatu uummata akka malee uumuudhaan uumuudhaan gartee uumamuudhaan jabaadha moo amissamaa moo samii tanaatu samii banaaha isii jaare tanaatu jabduudha. Isin kana gartee uumuutu jaba moo samii tana uumee jaaruu tanaatu jabaadha mee? Eega mee eega duunee hin kaafnu jettan hin kaafamnu eega jettan. Warra inkaare gartee eega duune hin kaafamnu jee warra dide kana rabbi subhaanahu wa ta'ala a'antum sa isin kana yaa ilma namaa isin kanaatu ashaddu khalqan uumamiisa jabaadha moo isin uumutti jabaadha moo ami samaa banaha moo samii jaarre tana takkaa'u uumne tanaatu jabduudha mee isin lamaan if cinaa wal if qabaadhaa jedhan duba. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ayata biraatti la khalqu samaawaati wal ardi أكبر من خلق الناس. أومو سمي في دجي تناتو قدو داجا ulfaattuu dhaje gartee ilma namaa uumur ilmi namaa waan hin jirre bishaanirraa uumama. Duba rabbiin ayata biraatti dubbate awalaysa alladhi khalaqa as-samaawaati wal arda biqaadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqu al-alim. Sa inni samiif dachii uume inni danda'an taane fakkii akka keeysanii kana uumuu irratti isin kana gartee isinuu dhabamsiisee fakkii akka keeysanii kana uumuu irratti dhugaa ta'e rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama akkaan uumu duba gartee beekaadha. Akkana jee duba. Duba rabbi subhaanahu wa ta'ala a'antum ashaddu khalqan sa isin ilma namaa uumuu kanaatu jabaadha moo ami samaa'u banaha samii tana gartee uumee jaaruttu jabaadha. Mee deebisaaf waa deebisa. رفع سمكها دابي شيخا أولفو لربي بغير عمد ترونها جا ربي سبحانه وتعالى آية برات وتبا إسن أقرن أولفو ربي أولفو وتبا إسن أقرن أولفو لا لا وتبا إسن أقرن أولفو رفع سمكها دابي سي أولفو فسواها والقطيسه اجي دبا لا جارمي سيدا. Laa gamasiin gadi hin jenne, gamanaan gadi hin jenne. Uuma isii tan ol fuudhee dhaaba isii wal qixxeessee jee duba Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rafa'a samkaha dhaaba isii Rabbi subhaanahu wa ta'ala ol fuudheeti. Fasawwahaa wal qixxeessee jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala wal qixxeessee jee. Akka ajaa'ibaatti akkasii ol fuudhee wal qixxeesse. Waaqxasha ni hagoogee jee. Waaqxasha ni hagoogee laylaha halkan isiidhaa ni hagoogee jee. Maaliin dukkanaan? Dukkanaan hagoogee. Wa akhraja ni baasee jee duhaahaa ifaa isiidhaa ni baasee jee kun olaal. Dukkanarraa guyyaadha baasee jee duba Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Nuura isii jechuun duhaahaa ifa isii ni baasee jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Dukkanaan hagoogeeti. Eegasii gartee guyyaa gartee ifa baasee jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala takkaa guyyaa isiidhaa kana irraa baase jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akkana je. Wal arda dachii ba'da dhaalika eega kanaati. Eega kamiiti? Eega samii tana uumee wal qixxeessee tinjee Rabbi subhaanahu wa ta'ala daxaahaa isii tana ni bal'isee je. Uumamiinsatti dachiidhaatu dura uumame. Uumamsa uumuut Rabbi subhaanahu wa ta'ala dachii tana Rabbiin dura uume. Ammoo duba gartee Rabbiin ol diriirsee dhaaba isiitiif waa hundarraa guututti jechuu bakka takkatti fixuu irratti jechuu Rabbiin samii tana dura fixe. Dhaaba isii ol fuudheeti fasawwaha wal qixxeesse ka jedhu har'a Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Dachii ammoo eega samii akkana wal qixxeessee booda akkasitti dachii tana Rabbi subhaanahu wa ta'ala bal'isee jechuudha. Uumamiisatti dachii dura uumame ammoo bal'ifamtee toluu irratti jechuun samiidhaa jechuudha duba. Samii duratti uumame jechuudha. Ammoo boodatti bal'ifamtee jechuudha samiin dachiin boodatti jechuudha eega samii booda bal'ifamtee jechuudha. Aya kana jechuudha duba. Akhraja ni baase minhaa dachii tanarraa ni baase. Rabbi subhaanahu wa ta'ala akhraja ni baase minhaa dachii tanarraa maa'ahaa bishaan isii ni baase je dachuma tanarraa. Bishaan isiidhaa ni baasee je. Ni baasee je. Wamara'ahaa duba gartee citaa isiitis ni baasee je Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Bishaan isiitis citaa isiitis kunoo gartee waan waa beeyladaaniif hukunfaan dheeddus ni baasee je dachuma tanarraa duba. Duba akkana je duba. Rabbi subhaanahu wa ta'ala dandeeytii isaatiin akkana godhe jechuudha. Dandeeytii isaatiin. Waljibaala gaara kana arsaahaa ni sabachiise jedhi gad dhaabee je Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waljibaala gaara arsaahaa gad dhaabe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akka bakka san irraa sossoonee godhe gaara. Waja'alna aljibaala awtaada. Ayata biraatti gaara kana gartee gad dhawa goonee je. Akka dachiin hin sossoone gad dhawa goonee je Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Duba riwaa Imaam Muhammad odeesse keessatti nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam wayituma dachii tana uume ni sossootee jedhan duba dachiin tun duba. Akkasitti gaara kana uumee Rabbi subhaanahu wa ta'ala irra darbee akkasitti akka sossoone godhe jedhan duba. Duba akkasitti malaayikaan kanarraa ajaa'ibdee jedhani ajaa'ibdee jedhan kanarraa duba. Wayita gartee Imaamu Kasiir gabaasu odee ajaa'ibdee jedhan duba. Uummiisa gaaraa guddaa kanarraa. Ni jette yaa Rabbi uumaa teetirraa waan ni gaara kanarra guddaa jira jennaan ee jeen je. Hadiisnillee tuqa qaba. Waan ni gaararra jabaa jira ee sibiila. Yaa Rabbi gartee waan ni gartee sibiila kanarra jajjabaatoo jira jennaan ee ibidda jeen je. Ay sibiila kanaa hubeessu. Ni jetteen jee duba ammallee yaa Rabbi, waanni gartee ibidda kanarra jabaa jira jennaan, eegaa waanni gartee ibiddarra jabaa bishaanii ka ibidda kanaa uraamsu iyyan. Aboo ni jira ammallee, yaa Rabbi, waanni bishaanirra jajjabaa ni jira jennaan, qilleensaa ka bishaan kana oofuu yaa. Ni jette malaayikaan ammallee, yaa Rabbi, uumaa teetirraa waanni qilleensarra jabduu jirti jettee gaafattee je malaayikaan. Ni jirti, ilma namaatii jedhu. Duba gartee ilma namaatii je. Duba gartee mirga isaatiin sadaqatee bitaa isaatiin dhoysuu barbaada. Ilma namaa kanaatu qalbii isaa jabaadha je. Ammoo Rabbiin dubbatee: وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء. Gaara kanarraa, dhagaa kanarraa, dhagaan sodaa Rabbii irraa akkasitti dhoohee ka bishaan maddisiisu jira. Ka dhoohee ka sodaa Rabbiitirraa gaararraa konkolaatee kufuutu jira. Ammoo ilmi namaa kun qalbiin jabduudha jedhan. Hadiisni kun illee da'iifa ta'u, qalbiin ilma namaa akka malee jabduu ta'u, oduu haqaa agartuu haqa fudhachuu didu Rabbi subhaanahu wa ta'ala dubbate. Warra qalbii laafatu Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbi nu haa taasisu. Hadiisni da'iifa ammoo kana je. Gadhaabe متاعا لكم, isinii kana qananiisuudhaaf, ولأنعامكم, beeyladaa teessanillee qananiisuudhaaf bishaan baase, citaa isii keeysaan baase, waan isin biqilchitu, dachiin tun biqilchitu isirraan baase, isinii fi beeyladaa teessanillee qananiisuudhaaf. Beeyladaa cita nyaatte, isinis waan facaafattan nyaatta. فإذا جاءت الطامة الكبرى, wayta dhufte je duba gurra duuchituun guddoon wayta dhufte je, afuuffaa lamadaati ta guyyaa qiyaamaa ta nama kaaftu sani duba, kan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dubbate: والساعة أدهى وأمر. Ayata biraat aboo qiyaamaan tun hamtuudha, akka malee jabduudha, guddoodha je Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Akka malee hamtuudha, guddoodha je Rabbiin. فإذا جاءت الطامة الكبرى, wayta dhufte aboo gurra duuchituun guddoo wayta dhufte, يوم يتذكر الإنسان ما سعى, guyyaan sun guyyaadha yaadatu je ilmi namaa, waan hojjete waan yaadatu je. Ka kheyrii dalagues kunoo ni yaadata, hamtuu dalagees kunoo hamtuun isaa kunoo isa bira jirti, ni yaadata. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه, aboo mormatti isaa fannifna jeba. ونخرج له كتابا يلقاه منشورا, kitaaba gartee isaa baafna je, kunoo kalaalee arku. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. أو قرأت الرأي في الرقاة وداف قاعدة جاندم asitti maal jechuun jira? يوم, guyyaa san, guyyaa gartee طامة الكبرى, gurra nama duuchituun guddoo wayita dhufte san, garrii lamadaa tanama kaaftu sani. يوم, guyyaadha je guyyaan sun طامة الكبرى sun. يتذكر الإنسان, ilmi namaa ni yaadata jedhu, ما سعى, waan hojjete, ka toltuu dalage, hamtuu dalage, ni yaadata. يوم يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى, suuraa Fajrii keessatti dabarsinee jira. Guyyaa ilmi namaa yaadatu jee duba garte, mee akkamitti yaaduun gartee isaaf taate ya Rabbi subhaanahu wa ta'ala, mee laalladhu jee duba. وبرزت الجحيم, ibiddi duba gartee dirree tanarra fidamti je. Ibiddi ni mul'atti, ibiddi jahannam ni mul'atti je. Eenyuuf? لمن يرى, nama arkuuf jechuun nama isii seenuuf taa'uuf kunoo ibiddi dirreen mul'attee teeysi jedhuba. وجيء يومئذ بجهنم, suuraa Fajrii keessa akka dabarsine, وجيء يومئذ بجهنم, duba ibidda jahannam kana fiduudhaan godhama Rabbi subhaanahu wa ta'ala ibidda jahannam kana. لها 70,000 زمام، مع كل زمام 70,000 ملك. Duba gartee luugama 70n shorroysaa fidan, luugama tokkichaa wajji malaayikaa 70,000, luugama tokkichaa irra 70,000 ka jirtu je malaayikaa kana shorroysiteef. وبرزت الجحيم، ibiddi jahannam dirretti mul'atti. Liman yaraa, nama arkuuf jechuun nama arkuuf, nama seenuuf taa'uuf kunoo dirreen mul'atti, dirreen mul'atti. Walciyaadu billah, rabbirraa naganu haa baasu. Guyyaa san ilmi namaa yooma yatadakkaru insaanu maasa, waan dalage kun hunda galmee isaa isa harka jira. Fa'amma ammoo man xagaa, nama jallatee. Fa'amma ammoo man xagaa, nama jallatee. Dhageeffadhu, dubbii ajaa'ibaati. Fa'amma ammoo man xagaa, nama jallatee, وآثر الحياة الدنيا، jiruu addunyaa tana filate. Ana sumanna ballannaan sigaleewo uban qabu, asinna ballannaan humaatii miti, jiruu tokkuma jiraatani. وآثر الحياة الدنيا jechuun addunyaa malee ka akhiraa quban qabne jechuma laal. وآثر filate, الحياة maal filate? Akhirarra الحياة jiruu الدنيا، jiruu duniyaa tana filate. فإن الجحيم هي المأوى، ibiddi jahannam aboo qubsuma isaati. فإن الجحيم، ibiddi jahannam، هي المأوى qubsuma isaati. هي isiin المأوى qubsuma isaatii jedhuba. Warra jiruu addunyaa tana filate ibiddi jahannam qubsuma isaatii jedhuba, والعياذ بالله. وأما من خاف، وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. كان ربي سبحانه وتعالى. وأما من خاف، وأما من خاف أمو نمني صداتي، نمني ربي إسا صداتي، مقام ربه أبو فول ربي در دابته نمني صداتي. وأما من خاف أمو نمني صداتي مقام ربه، ربي در دابته جي، همتو دلقي فول ربي كمتين دابتنا نمني يجو بردو بالله. أبو زنبي وربي نرانا لورك لورك غرتي دي غرتي فول ربي كمتين دابتو تا جي نمني خنا صدات dubbii tana firraa laale. Eegala ka dubbii tana firraa laale duba gartee namni sodaate je fuula rabbii dura dhaabbachuu je. Eegaa gartee hamtu wanahaa kan dhoorke je, maal gaa wanahaa kan dhoorke, annafsa lubbuusaa tana kan dhoorke, anil hawaa fadhinnaa lubbuurraa kan dhoorke. Irra guddaa waanni nama balleeysu, waanni ibidda nama naqu fadhinnaa lubbuuti. Tun maal qabdi, tun maal qabdi jechaatuma ta oolan tana laa dubbii. Maarree kun maari gaayiiti, maal waa qaba waliin jaabiba. Lalla wanahaa kan dhoorke, wanaha nafsa kan lubbuu dhoorke, anil hawaa fadhinnaa isaatirraa kan fadhinnaa isiitirraa kan dhoorke. Laal fuula rabbii dura akkamiin dhaabbadhaa jee kan dhoorke. فإن الجنة جنة هي سن المأوى، جنة سن إساء أبصم إساتي جدو. رب ورخنا رب رهاغو سنيف أودو حرام جالنو في الرديف نيجو خنا يج أودو حرام كان غرتي لبون نفيت دوركنا يجو دبا. لا لا ونهى النفس إيه لبوسا خان دوركي قالي ربي رت سبحانه وتعالى فننا لبوسا راموري hirriiba jaalat, hirriiba jaalattu dhiiftee kaatee salaat, hirriiba jaalattu kaatee dhiiftee kaatee salaat. Waan jabduu jirta, waan jabduu jirtu dhiifteeti kaatee gartee ibaadaa goota kana jechuu dubbi. Jannanni qubsuma isaatii je. يسألونك سقافة يا محمد، يسألونك سقافة عن الساعة، قيام الراس قافة. Ayyaana mursaahaa guyyaa kamtaati jedhanii si gaafatan. Qiyaamarraa si gaafatan guyyaa kamtaati mee jedhanii si gaafatanii. Qiyaamaa tana mee guyyaa kamtaati jedhanii si gaafatan. Fiima anta min zikraha. Hay ati maaliif beeytaa jee duba isii tanarraa duba. Beekumsi isii si bira hin jiru jechuu bara. Fiima anta ati hin taane min zikraha beekumsa isiitirraa hin taane jechuu beekumsa isii ka beeytu hin taane jechuu. Ati isii tana kan beeytu hin taane. Beekumsi isii si bira hin jiru jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ilaa rabbika gara Rabbii keetiiti jee duba. Muntahahaa gartee beekumsi isii gama Rabbii keetiitii gahaa jee duba. Malee si bira hin jiru jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Qiyaama tanarraa gaafatan duba. Yas'aluunaka si gaafatan an issaa'ati qiyaamaa tanarra ayyaana mursaha. Guyyaa kamtaatii jaanii si gaafatan. Fiima anta ati waan taane min zikrahaa beekumsa isiitirraa waan taane beekumsa isii tana waan qabdu. Ilaa rabbika muntahahaa beekumsi isiidha ammoo gama Rabbii keetii gahaa jeen duba. Rabbuma kee beeka jechuudha. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Rabbuma qofaaf beeka. Ayata biraatti thaqulat fi samaawaati wal ard. Du'a beekumsi qiyaamaa tun guyyaa kam taatiin tun dachii fi samii tanarratti illee ulfaattee jirti. Nam tokko hin beeku. Malaayikaan hin beektu. Tokko hin beeku. Du'a Rabbiin waan jee laa ta'atiikum illaa baghtatan isinitti hin dhuftu qiyaamaan tun dagutti malee isiniif quban qabne malee. Yasaaluunaka ka'annaka hafiyyun anahaa akka ati waan qaraatee isii tana beeytu si gaafatan. Akka waan ati isii tana beeytu si gaafatan jiin yaa Nabi Muhammado innama cilmuhaa cinda Allah beekumsi isiidha Rabbi bira jira jiini. Asitti illee maali? Ilaa rabbika muntahahaa beekumsi isiidha gama Rabbii keetii gahaa jiin. Gama Rabbii hirkamamaa jiin. Du'a nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam ifiifuu ni gaafate Jibriilii gaaf tokko. Yaa Jibriil, yaa Jibriil, mata saa'a qiyaamaan tun yoom taati jeen gartee mee naa himi jeen gartee qiyaamaan irraa mee naa himi jennaan nabi gartee Jibriiliin maal jeen mal mas'uulu anhaa bi'a'lama min as-saa'il. Aboo ati ani ka gaafatamu kun ati ka gaafatu irra beekaa hin taane jeen. Naa fi atillee ka gaafatuu fi ka gaafatamus wal qixa jeen beekumsa siin qabnu jeen. Kana jeen jechuudha. Ka'annahum isaan ni fakkaatan jee. Innama anta ati waan taane yaa Muhammadoo. Duba gartee ati waan taane jeen. Innama anta ati waan taane jee munzirun man yakhshaha diinniina nama isii sodaatu malee waan taane jeen duba. Ati diinniinuma ati gartee diinniinaa malee waan taane jee duba gartee man yakhshaha nama isii tana sodaatuuti jee duba. Du'eetiin kaafamee akkana jee gaa nama sodaatu jechuudha. Innamaa anta ati waan taane jee diinniin munzirun diinniinaa malee waan taane waan Rabbiin si ergeef ati diinniinaadha. Waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala diinniinaadha je. Diinniinaa malee waan taane man yakhshaaha nama isa sodaatu je Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Nama Rabbi isaa subhaanahu wa ta'aala sodaatu jechuudha. Man yakhshaahan diinniinaa nama Rabbi isaa subhaanahu wa ta'aala sodaatu malee ati waan taane. Namni Rabbi isaa sodaatuuf diinniinaa taate jedha. Qixaaxarraa. Kana jeen. Duba gartee ka'annahum isaan ni fakkaatan jee duba. Ka'annahum isaan ni fakkaatan isaan kun yawma yarawnaha guyyaa ni arkan qiyaamaa tana guyyaa ni fi arkan ni fakkaatanii jee duba. Ilmi namaa kun wayita qabri irraa ka'an gara dirree mahshar. Duba isaan kun ni fakkaatan lam yalbathu illaa cashiyatan. Duba gartee akka waan hin turiniif fakkaatanii je. Yeroo xiqqoo takka malee je. Za'aa booda ashiyyaa janiin. Za'aa boodaa malee awduhahaa takkaa'u yeroo waaree tana, yeroo gartee waaree tana malee akka waan hin turiniif fakkaatanii jee duba. Addunyuma tanarraa. Ka'annahum isaan ni fakkaatanii jee duba. Isaan akkasuma jedhanii yaadanu. Ka'annahum isaan ni fakkaatan yoom yarawnahaa guyyaan fi isii tana harkan kaafamanii qabriirraa lam yalbathu akka waan hin turiniif fakkaatan addunyaa tanarratti illa ashiyyatan za'aa boodaa malee je. Guyyaarraa za'aa boodaa malee. Ow duhaahaa yeroo ganamaa malee je. Yeroo duhaa tana. Wayita waaree tana waaree malee akka waan hin turiniif fakkaatan je addunyaarra. Wayita gaafatan warra gartee kam labistum fil ardi adada siniin jennaan hangam takka addunyaarra turtanii jedhanii warruma addunyaarra turee achi gad dhaqe kana gaafatan. Qaaluu labisnaa yawman aw ba'ada yawmin jedhanii deebisan. Yaa Rabbii keenya nuti ni turre duba gartee guyyaa tokko takkaa'u garii guyyaa cinaa guyyaa turre jedhanii deebisan duba. Akkas fakkaatanii jedhu. Zuurirraa ila hanga aduun dhiitu za'a boodaati. Ashiyyaan. Aw duhaahan yeroo gartee waareeti jechuudha. Ganamarraa jechuudha. Ila hanguma gartee zuurii kanaawu za'a guyyaarraa za'a duraa fi za'a booda malee akka waan hin turinii fakkaatan jedhu isaan kun. Walciyaadu billah warra gaa khayrii dalagatee duba ganda san dhaqu Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbi nu haa taasisu duba. Warra khayrii dalagu Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbi nu haa taasisu.